Taatan warra achitti heerumtan kun immoo maal qabattanii akkasii bantu? Itoophiyaa isin hin beektu, Dubaay bichatti isin beeka. Dubaay waa'ee kanaa keessa isin hin galchuu. Meerri daa'imni kee hin rafti gaa kaasee afirii barbaadde. Ani akka kana daa'ima tiyaa jechuun uffata makiinaa akka ijoolleen madaamii ooftu san, kan gaarii akkatti Itoophiyaa keessa oofan san, shaanxaa duratti hin baatan tsiddatti yoo biteef. Makinaatuun boru hojjechuun ilmoo ofiitti guduufuu, waan ilmoo ofii argite argisiisuu, ilmoo ofii irraa baasuu, waan isiin barbaadu guutuu fi fataazanaa gootee daa'ima kee guddifachuu. Kafanasii, diaperii, wannasii barbaachisu. Lukkuu barbaaddee, buuphaa barbaaddee waan gooteef heerumtee daa'ima kee guddifatta seeran. Daa'ima kee nama kana faan bitee galee fi hin gadda. Baby shark tururu baabaa fi hin gadda gamal bitee. Kana faan bitee galee daa'ima tiya. Gaarii oofaniin shaanxaa dugdattiin baatan, pooppoo isin fincooftu, wanni tokko nanafu ulaagaalee isii. Hangafni yoo tolte immoo quxisuunuma tolti. Sii galee akkas. Asuma taa'ee immoo hojii lafa hojjetaa jiru, hojii ajaa'ibaati. Asuma taa'ee jechuudha. Asuma taa'ee asuma biyya kana taa'ee jechuudha. Ijoolleen birrii argachuu barbaadan, ijoolleen suuqii mana barbaadan, uffata suuqiin keessa akkuma isaatti jiran deebi'uufan ta'a amma warri akkasii sun, warri birrii argachuu barbaadan, warri immoo kafana bitachuu barbaadan, warri shiroo barbaree waan garaagaraa warri barbaadan lubbuu buusuu fi kottu daakkoon uffata koo buutuu daakkoon bitaa ilaala. Kottu asuma irratti buusi, wiiguma kana irratti buusi. Buusi, dhaqni irratti buusi. Itti suuta jee, suuta jee cabsaa. Bu'ii gadi gaa. Dhaqi buusi. Ish bubbee. Buusi amma haadhota. Buusi. Xayyaan akkatti qilqil. ትቀጥያለሽ። የኢትዮጵያ ኑሮ the first one, this one, the first one, this one, okay። ዱባይ ማለት ደግሞ በሩን ዘግታ የምትቀዝ ነው። ቅዘኑ ቤት ውስጥ isinitti kahadha. Akkatti isin qaxaqaxa. Isinitti kahadha. እናቴ ዱባይ ማለት ደግሞ ቅዘኑ ቤት ውስጥ ነው። ሽንቱ ቤት ውስጥ ነው። ሽንት ቤቱም እዛው ነው። በቃ ሁለት ያናማ ዱባይ ወሰቱ ማል ወሰዳት ዱባይ ዱባይ iftu teeji ዱባይ ነው minni maafan dhufa maal እዛ achumatti nyaattaa, achumatti hagdaa, qizanishim እዛው ነው። achumatti hagdaa, ሽንት ቤትም እዛ ነው። እዛው ነው ምሸኒው፣ ኩሽና እዛው ነው። እዛው ነው ምሰሪው። በሩ አትከፍቺም፣ ዝግ ነው። ስትወጪ ደግሞ እሳት ነው ከላይ እንደዚህ መሬቱን እያንቀጠቅጥሻል ሙቀቱ። ኢትዮጵያ ደግሞ ስትሄጂ መስመር ላይ እዚጋ ቅዘን ሽታው፣ እዚጋ ውሃው፣ በዚጋ ጎርፍ፣ በዚጋ ሰው ሞቷል ለቅሶ፣ ሻርቢ gurraatti gamanaan naxalaa ol dachafatee boo'u, gamanaan zanaa fataa, gamanaan kun makiinaa oofa, kun lafaan qaxaqaxa, asii dirooniin hudduu hudduu keessan keessa din naatin ኑሮ ኢትዮጵያ ማለት እቺ ናት። ዋጥ አርጊው፣ ዋጥ አርጊው፣ ቀስ ብለሽ ዋጥ አርጊው። Asiin yoo baate milishaa, asiin gisee baate dirooniin mataa kee keessa halkan bariisaa hunduu ija burqur godhee ilaalaa kalaas, gamanaan udaan horii gamanaa fincaan ajaa, gamanaa roobni gadi si fuudhee halkanii guyyaa, gamanaa qorri hadhatee harka asii nuuroo hunduu jala ol bakka zanaa jettee jiraatta jechuudha Itoophiyaa keessatti. Isinii galee amma haasaan koo kun akka kaas habibti. Asuma keessa zanaa jedhee immoo asii maammadoo wal fuudhee sanuma sargii waaqeffataa waaqa isaatiin, beenxeen beenxee isiitiin, ortodoksii ortodoksii isiitiin, musliim amantaa isiitiin hundi wal fuudhee wal shunquratee ilmoo argatee ilmoo ungatee jireenya isaa goommanaa fi dinnichaa wajjiniin ወደፊት haadha biyyooti bannoon immoo shaarmuxaa bayas daraatiin immoo minni basi shamtu nu cobxoo sanyii 22. Seeniyee mee'ee. Baisi muukuli budaa waraabetti jireenyi haadhateetti dukkanaan jooni haadhatee biran. Ganis yaa dukkaneessu jireenya cittoo cobxoo ajooftu bisi moo luqqaatu xurooftu baisi nuti masarratti muki mootii sanuu wannaan abbiyo baisi moo xurooftu shamtu jetti immoo faaqaa Saudii efa biyyaa baate biyyuma haraati illee jirtu Saudii jirtu haasoo tana biyyuma Dubaay yaamtu kan irti galgalaa ganamallee ijaan si agartu jumaan illee si agartu san osoo hin taane ati amma Saudii biyya kunoo madaamii hudduu ta'e keessa akkatti abaayaa gurraacha si martee saaxinii qabrii keessa si gorsan keessa jirta amma as teessee Itoophiyaatti uffatte jetti. Itoophiyaa is the king habibti. እንጂ ነው ማለት ነው። ፈሪ ፈሪ አገር ፈሪ ግቢ ማለት ፈልጌ ነው። ግቢ አግቢ ግቢ እና ከዛ ደግሞ አግቢ ውለጂ ልጅ ሳሚ ወደፊት ቀጥይ። እንዛ አሁን አንድ ወልደሽ የሄድሽው ድንግልሽ ተመልሰዋል። በሩ ተዘግተዋል። አይወለድም። እንዲህ ተጨ ቁጭ ብለዋል። ባባ አያገኝሽም። የባባ ልጆች አያገኙሽም። Boyfriend የለሽም። ብር ብቻ ነው። ነገም ደሞዝ ሲመጣ ብር ትቀበያለሽ፣ ትልኪያለሽ። እዛው ነው ብር ትቀበያለሽ። እኔ ማለት ነው ጀግና ሰው እኔ አላካብድም እንጂ ራሴን ከፍ አላረግም እንጂ ሰው አልታወቀልኝም እንጂ ቲቪ ላይ ቀርቤ እንዲህ በአንዳንድን መዘረዘር አቅቶኝ አይደለም፣ ግን መታገዝና ጎንበስ ማለት ለነገሽ ጥሩ ነው ብዬ ነው እኔ ዝቅ ያልኩት እንጂ በእያንዳንዳችሁ ወጥቼ መለፍለፍ አላቅተኝም ለማለት ፈልጌ ነው። ለምን ብለሽ ብትጠይቁኝ እኔ ማለት 5 ዓመት መዳሜ እንደዚህ እየቆንጠጠችኝ እንደዚህ እንጨት በዚህ ጋር እየመታችኝ በዚህ ጋር ጥፊ በአዳራሽ ላይ እየዘለለችኝ 5 ዓመት ሰራሁት። ID አሰራሁት። በ ID ተመልሼ ID ሰርቼ አገባሁት። ድንግል የሰበርኩት ልጄን አገኘሁት። ወደ ኢትዮጵያ መጣሁት። ወዳ ተመለስኩት። እርጉዝ ሆኜ መጥቼ ሰራሁት፣ ሞላሁበት። ከዛ ወደዚህ ሲመጣ ደግሞ እንዲህ ነው። ከዛ ወለድኩት። ልጄን ቁጭ አድርጌ ወደ ዱባይ ተመለስኩት። ቪዛ ሞልቼ ተመለስኩት። እንደዚህ አይነት ጀግና ሴት አለች። በ100,000 ተመልሼ መጣሁት። 100,000 this is the ቲጂ underside, okay, the first one, the good girl, the next እናንተ ሀባባ ለቃሚ ምናምን የማታውቁት መሀይም ይሄንን እንኳን መጠቀም አቅታችሁ ID ያችሁን ብቻ ይዛችሁ በያ ኢጃዛ ቤት ቁጭ ብላችሁ ወይም ዳቦአችሁን አትሸጡም፣ ወይም አታግቡም፣ ወይም እሙሙ ሸጣችሁ ወደ እሙሟችሁ አልተመለሳችሁም፣ ወይም ልጅ አላገኛችሁም፣ ወይም ደግሞ ገብታችሁ ለሀገራችሁ አላበቃችሁም። እናታችሁን አግዛችሁ ምን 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 ሳትሉ እዛ ኢጃዛ ቤት ዳቧችሁም ዝግት በሩ ዘግታችሁበት ቁጭ። እኔ ደግሞ ID ዬን አገባሁበት፣ ልጅ አገኘሁበት። ተመዝገን በ8,000 ID ን አሰርቼ በአንድ ዓመት ውስጥ ልውጥ። ይሄ ነው። አልወለደችም እቺ ፔዳም ቅራጣም ስትሉኝ አገባሁት፣ ልጁን ወለድኩት። እርጉዝ ሆኜ የሶስት እርጉዝ ይዤ ወደ ዱባይ መራሁት። እዛ 4 ወር ሰርቼ ብሩን አስቀምጬ የጎንፎ የምኑ የዳይፐሩ የቅባቱ የምኑን የፈሳሹን የምጥቅረሸው አስቀምጬ ወደዚህ መጣሁት። ይዤ ማለት ነው። 4 ወር 7 ወር ሲወጣ ወጣሁት፣ ወለድኩት። አንድ ወር ሲሞላኝ ልጄን ቁጭ አርጌ ወዳው ተመለስኩት። ሸቀል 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 አርጌ ID ሞልቼ በአንድ ቀን 100,000 በ100,000 ትኬት ቆርጬ ሐሙስ ሂጄ አርብ ማታ ኢትዮጵያ ያገሬ ታች ልጄን ያጠማሁት። ID ው ይቀጥላል። 6 ወር የተሰጠኝ ዘና በቃ relax። This is the ጀግና girl, the first one is Ethiopian people not understand me, but me very very space is a good girl. Me understand you. Boyfriend is the Ethiopian, the one the older you me 15 understand. The boyfriend is the married, the go Dubai working 5 year, who is side, huh? Working coming again the first the come, the again the marry, the bring baby, now good job. Hey, this is the home me, huh? Understand, this is the sargi. The sargii is the diggisi, the cooking, the phone, the horii qaluu, all people coming, eating, drink, me working, make. This is the tigist. Hin dubbadhu Oromoo. Oromoon mannaa gooteen TikTokii kiyyaanarraa kaafattanii. Ammas underside you see? እያመጣው ነው። Boy, boy, boy. After one badhaatu, now badhaasa. Kamiin badhaasa? Alhamdulillah. ተመስገን abbaa kiyya. Gooftaa nama hin daganne, kan nama hin ganne, abbaa hacabcaboo, gooftaa kiyya. Aqqaboo kiyya. Ammas ተመስገን Gabri'eel abbaatee, Mikaa'el Gorgis. Mikaa'el abbaatee. Bishaan Gabri'eel abbaatee. Abbaatee. አባቴ ቅደምልኝ፣ አባቴ ቅደምልኝ። ተመዝ አምላክ ሃሌሉያ ኢየሱስ gooftaa waaqa namaan tuqu badhaasa ammas ufee idduma sanatti tirqim ammas badhaasaa fidee tan ammas kaachuudhaan Dubaay ufee ammas tattatti kennu takka ani geebii kadhadheen beeku nama takka suuqiitti as giseen nagadi ommina jaala sanarraa bitanii yaa ulfaatanii gabaa tolan gurguree shiitii nan gurguradhee shiitii 7 birrii 7 ituma gurguradhee tuma birrii koo guduffadhee hanga har'a gootti diaperii keessa hin kadhanne, zanaa gootan daa'ima koo guddifataa jira, kiristinaa nan kaafadhee, farda nan bite, harree nan bite, qotiyoo nan bite, horii nan bite, illee ilma nan banne, waan nan qabu addunyaa kana keessatti galata ተመስገን zanaa itan jiraadha laata ምክንያቱ qalbii nama naate naatin nuuroo Itoophiyaa maal jettee mootin dura ruuza nyaadhu quufii malee yaa cittoo biyya ruuti tan jiraa minni ilaal argi Itoophiyaa kunoolan kasala biyya kasalaa tan jira, kasala buna dhaabbatan yoo achi ilaal maandajaa jira ruuzii garaa quufii quufnee bira dabarree ruuzii dhugaanuma kan achumatti argumatti hafti ijaaba marattee ruuziitti ruus yaa godhu ruuziin hombaa idimee sin taatu shinti beekuma warra itti gadi naqxaa galii dayi waaqiraa mataa filaa. Dhugaa Waaqayyo. እንደዚህ ነው ኑሮ። መገፋፈጠር የለም። Maa gadi jedhii lubbuudha suuraa keen ilaalaa. Maafaan gadi yareetta sii qaba. Kunootila sargee no zaare, sargee no zaare, sargee no zaare, sargee no zaare kunola. Kunola dhaabii dagoo dhaabii abdii dhaabii fi tiijii iluu walii galtee fuudha feerumaa qalabat farree. Amma ati warri TikTokii yookiin immoo Saudi Arabiyaa irratti walii galtanii Dubaayitti walii galtanii kissasamtanillee seera jalan ooltanii seerri isiniin dubbatu. Ani amma gaafa natti ka'e waraqatuma kana qabadhee tan deema. Amma gaafa lolli wayii akkana ka'ee jee amma ragaadha agartee. Daa'imatti akkatti bite agartee kan akka mana madaami. Dubaayii fideef la. Achi. Wanti daa'imatti yaa fide laalas. Eessa tuqanii yaa. Finger.